Rabbiin fuuldura namaa sin hin dhaabin. Fuuldura namaa dhaabachuun hin jabaata. Badaa jabaata fuuldura namaa dhaabachuun. Ijoollee lakkuu qabaa. Zarri badaa cinqamu. Baaba yoom dhaabatta jedhu. Adiraa rabbumaa jedhaati. Barsiisaadha. Waggaa 22 ol barsiiseera. Amma immoo harkisaa shookii qabee barreessa illee hadha kunoo ofiisaa afaan kaachuu hin danda'u, fuula isaa illee dhiqachuu hin danda'u. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Maqaan koo Yasrii Baashaa Hasanin jedhama. Abbaa ijoollee kootii na jalaa dhukkubsatee jira. Abbaa ijoollee afuriiti. Kan inni dhukkubsatu narviidha. Narvii kana immoo diiskiidha jedhamna. Opereeshinii ta'ee ture. Opereeshinii erga ta'een booddee harkisaas miilli isaas hin didee. Kunoo akkuma isin argaa jirtanuu miilli isaas harki isaas hin hojjetu. Ka warra rabbii jettan akkana gargaartanuun maqaa rabbiitiin isin gaafadha. Rabbiin fuuldura namaa isin hin dhaabin. Fuuldura namaa dhaabachuun hin jabaata. Badaa jabaata fuuldura namaa dhaabachuun. Ijoolleen koo utuu na argite kana jabaadha. Egaa rabbii jedhaatii warra rabbiin isinii laaffise kana dandeessanuun na gargaaraa isinin jechuun barbaada. Abbaan ijoollee kootii akka dhukkubsatee kanarraa fayyaatti jijjiirame arguun barbaada. Ijoolleen isaa arguu barbaadu. Ijoolleen isaa badaa ijoollee lakkuu qabaa. Zarri badaa cinqamu. Baaba yoom dhaabatta jedhu. Adiraa rabbumaa jedhaati. Rabbumaa jedhaa gargaaraani akkamatu hafayyuu karaa siyaasaatti deebi'u. Adeen hojjetaa mootummaati, barsiisaadha. Waggaa 22 ol barsiiseera. Amma immoo harkisaa shookii qabee barreessa illee hadha kunoo ofiisaa afaan kaachuu hin danda'u, fuula isaa illee dhiqachuu hin danda'u. Maqaa rabbiitiin isin gaafadha akka isin gargaartanu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleewwan, akkam jirtu? An Abdii Geetaachoo Abbabee Caaliiti. Obboleessi koo Abdusalaam Warquuti. Maatiin na jalaatti argaman kun barsiisaadha. Nama abbaa koo ta'u, obboleessa koo hangafa ta'u, barsiisaa qaroo ijoollee qaru yeroo kana nama fayyaa dalagatee jiraatu baay'ee nama gaddisiisa. Haala kanaan waggaa 20 wayi nama barsiisee, ijoollee barsiisee ka'ee harki isaa chookii qabatu, harki isaa chookii qabatee barattoota meeqa qaree haala kanaan laamsha'ee miilli isaa deemuu didee ilmaan isaa rakkootti kufanii innis wiilcharii irratti hafee haala kanaan rakkataa jira. Maaloo abbaan rabbi isinii raaffise adaraa obboleessa keenya kana lakkoofsa akkaawuntii isaa viidiyoo kana irratti mul'atuun akka deeggartan amaanaa isiniin jechuun barbaada. Namni immoo isinii laafee deeggaruu hin dandeenye viidiyoo kana share gootanii akka namni biraa maatii kana, barsiisaa Amadii fi maatii isaa, ilmaan isaa kana akka deeggartan amaanaa isiniin jechuun barbaada. Viidiyoo kana share akka gootan maqaa rabbiitiin amaanaa isinitti kennadhaa. Galatoomaa, ulfaadhaa.